Bara teknooloojiin mana nama hundaa seenee namni kamiyyuu odeeffannoo argachuu fi maxxansuu danda'u kanatti miidiyaaleen aadaa fi duudhaa sabootaa bu'uura taasifachuun dantaa biyyaalessaa kabachiisuu irratti xiyyeeffannaan hojjechuu qabu jedhan hayyoonnii fi hooggantoonni miidiyaalee yaada isaanii AMN Plaasiif kennan. Aktiivistii fi gaazexeessummaan wal makee jira. Sanammoo eenyutu gargar baafata? Warri dhaga'uu fi warri ilaalu baafachuu hin danda'an. Gargar baafachuu hin danda'an. Waan dhiyaateef gatii fudhatan. Garuu waajjirri miidiyaadhaa garuu kan hojjechuutu irra jira. Gargar baasuutu irra jira. Dantaa biyyoolessaa jechuun immoo waan mootummaa qofaa wal qabatu osoo hin taane waan uummatas ilaallatu, waan paartii mormaas ilaallatu, waan paartii deeggaraas ilaallatu kan nama ilaalchaa fi gosa kamiitu qabu hundumaa waan ilaallatu waan ta'eef waan biyyaa waan ta'eef dhimmi biyyaa kun immoo miidiyaas akka dhaabbata biyyaa tokkotti waan isa ilaallatuuf miidiyaaleen ani kanarratti sirriitti hojjechuu qabuun jedha. Miidiyaa jechuun akka mootummaa arfaffaatti namoonni tokko tokkoo fi hayyoonni kaasu. Kana jechuun gaheen inni qabu baay'ee guddaa ta'uu isaa agarsiisa. Kanaaf namootas yookiin ogeessis dhaabbileenis miidiyaa kanarratti hojjetu dantaa biyyoolessaa irratti baay'ee of eeggannoo guddaadhaan hojjechuun akka irra jiru kan beeksisu. Miidiyaan biyya keenyaa kan inni bu'uura godhachuu qabu aadaa, duudhaa, safuu uummatichaa, ilaalcha biyyaalessummaa, sabdaneessummaa giddugaleessa godhachuu qaba. Eega san giddugaleessa godhachuu qabaate hojiin inni hojjetu hojii kana bu'uura godhatu, hojii kana leellisu, hojii kana cimsu, hariiroo uummataa kan walitti fidu, hawaasa odeeffannoon badhaadhe, hawaasa wal quba qabu, hawaasa dhimma waloomaa irratti walii galee dhimma biyyaa irratti iddoo tokkotti yaada tokkoon socho'uu danda'u uumuu qabu. Ogeessonnii fi dhaabbileen miidiyaa olola sobaa qolachuun dhugaa Itoophiyaan qabdu ifatti baasanii mul'isuu akka qabaniis dubbataniiru. Amma fakkeenyaaf waa'ee siipoort amma gaafatamaa jiru kanarratti sooshaal miidiyaan maal jedhee odeessaa? Kuni gaaffii mootummaati. Kuni kan sabaa miti. Amma kan sa'aatii kanatti kun gaafatamutu irra jira. Akkamittiin kuni kan sabaa mitiidha. Itoophiyaan nagaa akka barbaadu, Itoophiyaan ollaa deeggaraa akka jirtu, Itoophiyaan tasgabbii nageenya biyyoota kanaan dura irratti hirmaatteef hojjechaa akka turte, fedhii guddachuu, fedhii misoomuu guddaa akka qabdu, fedhii kana guuttachuuf immoo karaa nagaatiin hojjechuu qabaa jettee kan isheen dhimma dantaa biyyoolessaa qabatte kana himuun, gurguruun dhugaa ishii kana addunyaatti beeksisuun hin barbaachisaa. Wantoonni isaan barreessan, wantoonni isaan dabarsan kun dantaa biyyoolessaa kanarratti wanti inni fidu akka itti gaafatamummaatti fudhatanii gama biraatiin immoo odeeffannoon uummata bira gahuu qabu immoo sirriitti uummata bira gahuu irrattis mirkaneeffachaa waan kana lamaan wal bira qabanii yoo adeemsisan malee miidiyaan kamiyyuu biyya isaa waa'ee uummata isaa dursa kennuufii qaba kan jedhu akka tiyooriittis hin jira. Bu'uurarraa ogeessi miidiyaas kan beekuu qabu dantaan faayidaan biyyaa maali? Duudhaan hawaasaa, duudhaan uummata biyya sanii maali kan jedhu san sirriitti beekee isa san karaa utubuu danda'uu fi karaa muuxannoon gaggaariin sun itti babal'atanii yoo rakkoon jiraatellee madda rakkoo san baasanii kallattii furmaataatti argisiisuu danda'an irratti hojjechuu qaban. Miidiyaa hawaasaa akka carraatti itti fayyadamuu qabna kan jedhan hayyoonnii fi hooggantoonni miidiyaalee kunneen ogeessonni miidiyaas ta'ee hawaasni karaa ogummaa qabuun itti fayyadamuun murteessaa ta'uu dhaamaniiru. Dijitaal miidiyaan opportunitiidha. Kuni waan nu kennamedha. Isa kenname kana immoo ittiin gargaaramu, wisely ittiin gargaaramuun immoo barbaachisaadha. Yeroon ammaa kun yeroo odeeffannoon baay'inaan itti deemaa jiru jechuudha. So kana gochuu keessatti hawaasni illee eenyurraa maal dhaga'an jedhu kana maalan fudhadhaan jedhu kana murteessuu qaba. Wanti ani barreesse kan isaan bira gahee dhiibban inni immoo biyyarrattis dhuunfarrattis fidu uummata akka waliigalaa irratti fidu maayinni jedhee xiinxaluun barbaachisaa natti fakkaataadha. Oduun yookiin sagantaan inni itti rogeessu bu'aa maalii fiduu danda'a? Hariiroo uummatichaa caalatti ni cimsa moo hin cimsu? Tasgabbii uumaa yaadaaf miiraan otoo hin ta'in akkamiin waliigalteedhaan fedhii biyyaa irratti odeeffannoo ga'aa guutuu ta'e kennuu danda'ama jedhee madaaluu danda'uu qaba.